obboleeyyaan qiisaa ga fudhan, qiisaa ta'een paati 8 paati 8 sun ga fudhan obboleeyyaan, chaanel Nurki Miidiyaa irratti obboleeyyaan. Obboleeyyaan jaarsa jiredhan, jaarsi kun illee agartee namganni 70 ga'edhan. Jaarsi kun namganni 70 ga'edhan. Jaarsi kan guyyaa guyyaan takka qaalluutti itti gad dhufedhan isaa minisaa kee jiru. Yoo minisaa itti gad dhadhaananii minna gadiin dhaalinan irra dachaa dhedhan. Qaalluun taa yaabsattee isii maantii jirettedhan meeqar mi nurraa banii yoo inni duraa ban qaalluun taan qaalluu tabliiqa takaraa yaatedhan. Waan inni gaafatisan beese barbaa yaatan moo sagalee barbaa yaatan hoo abeese hoo sagalee dheedhedhan. Innaan qaalluun taan nu sagalee barbaadiyyaan wal abeessatti barbaadiyyaan etteen min kan nu duraa ban gadduunna. Min kaan duraa banedhan yoo min kaan banan namichi kaa wanni inni istaamaaliyyuu dorogidi farso khamri waan hamtu karabbiin jaalan callaarti keessatti istaamaaluu jiru. Namni kaallee namganni 70 jirka ganni isaa gatoobbayi. Warri kaan itti gadduude waan isiin etteen nu beessatatte hin feen waqta kakkee callaa nuu kenneteen daqiiqa wayi. Iyyaabsate badi warri waqta nam gaafat ka beessee hin feen katabliiqa maale. Waqta kenneef. Waqta isaa kenneef waan isiin gaafat abboo adganna kam jiri 70 jiredheen ummudda nabi Muhammad nabiin kee sallallahu alaihi wa sallam ganni isii kamti muranedheen ganni isii 60 muranedhe elee warraa qaalluu kaantim. Innaan qaalluu waan isiin majjiibdeef adganna keenya obbe 60 sun dabarte 70 deemuu jirta wanni kun kaata tummiit kun maan ittiin farsuuf bilaayaan tun. Waan kan yaalaa baheteen maan odeessitani waan kan yaalaa baheteen hayyee maan ta'uu feetanam. Am waqta qotuuf callaa nuu kenna. Waqtuun feetan eebeesee feetan naasa afaan isan qabadhaa waqtaa isanii kenna. Naaf dhiqateedhaan qaalluu ta'an faan gabbayi weessate misaajii gadduufanii qaalluu ta'an nam waadiite waadiski kaan caqafate. Qaalluu ta'an guyyaa 7 faan deemedhaan waadiski kaan isaan caqafate kaammallee salaatii laayinii fastii keessa dulatu. Kaammallee tawbaa rabbi isa subhaanahu wa ta'aalaa itti deebi'ee kadhate isaa akkanaa kan lameedhaan. Guyyaa guyyaan takka namichi isa sujjuutti kee jiru lubbuun itti gadduuftedhan. Aguma inni sujjuutti kee jiru lubbuun keessa baatee sujjuutti keessa du'ee agartee khaatimmada isa rabbiin guddaan subhaanahu wa ta'aalaa irzaq. Duuma obboleeyyaan qisaata waan nurra ga fudhan agu namichi agartee ganni isa guddatam yookaan agartee yaarsi ganni isa guddat yookaan yaartiin ganni guddat ka yookaan dur waan namtu harkaa qabdu. Isii waan sun rabbi fettee alaa baatee tawbaa irra gaddeebite rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa khaatimmada isaa si irzaaqa. Yoo atan maanta miraa bittu yoo atan maanta miraa nyaat kaatiin qamarjii wannaatiin shaqeetu waan sun taat guyyaa kan irra gaddeebi tawbaa deebi rabbiin guddaan subhaanahu wa ta'aalaa khaatimma mi'ooftu si irzaaqa obboleeyyaan. Qisaa ta'uuwwan nuun nurra ga fudhan khaatimma dasaa yootiin agartee duraan waan hamtuu jirti yoo ati rabbi fettee alaa baatee atiin tawbaa deebiite ak rabbiin guddaan subhaanahu wa ta'aalaa khaatimma tattee hamtuu ta'an inni agartee khaatimma dasaan si beddel sun irra ga fudhan obboleeyyaan.